Waxiin kee nyaatama ati obboleessi kee qalameeraati taa'ii shallali. Yaa lukkuu. Obboleessi kee akka inni ta'e argiteetta? Maalidha inni isin hojjechaa jirtan addeedhaan? Haadha Gammadaa. Ittoon daangoo. Ittoon daangoo maaltu nyaata? Ittoon daangoo. Abbaa Gammadaaf qaltee? Abbaa Gammadaatu karaarra jedhama bani. Haarasaa dhoowwaa. Maal maal barbaachisa ittoo lukkuu tokko hojjechuudhaaf? Ittoo lukkuu tokko hojjechuuf duraan dursitee qullubbii quncifattaa, qullubbii erga daakkattee booddee distii dhiqattaa, itti naqattaa, irra kaa'attaa, qullubbii adii daakattaa, qimamii barbaachisaa, mixmixa daakuun barbaachisaa, qocqocaa keessa faccee. Afaan Oromoodhaan. Afaan Oromoodhaan. Qullubbii adii laqqaxamaan barbaachisaa. Kan jinjibilgaa, jinjibilaa wajjin. Kana booddee abiddarra keessaa inni sochoostaa. Kana booddee yeroo qullubbii isaa bishaatu barbaree itti naqxaa, zayitii itti naqxaa, qimamaa qimamii itti naqxaa. Sa'aatii meeqa si fudhata kan hojjettee xumuru? Sa'aatii 2 hanga 3. 2 hanga 3. Ibazaa. Okay. Sa'aatii Amma 2 hanga 3tti nyaatamuu danda'a qalame? Hin danda'amu. Qabbanaa'uu qaba? Sa'a tokko immoo taa'uu qaba. Sa'aatii tokko lafa taa'uu qaba. Kanaaf. Ittoon kun haala gaariin hojjetamee jira. Kun akkuma inni irraa mul'atu haala kanaan hojjetamaa jira jechuudha. Tole kaa. Maal fakkaatan luka jechuun maal jechuudha? Paartii indaaqoo keessaa kan ishee ittiin lafa deemtu luka jedhama. Maal jedhama? Luka jedhama. Luka isheen ittiin lafa ejjettu jedhama. Inni kun immoo isheen ittiin lafa ejjettudha. Luka luka jedhama. Luka jedhama. Haa ta'u haa ta'u ittoo milkii haa ta'u. Haa ta'u haa ta'u haa ta'u haa ta'u haa gabbisu namni nagaa nagalu nuti nutti nyaanna. Maalumtoo nyaanna amma. Akka. Irbaata galgalaatti nyaanna irbaata galgalaa. Abdiidhaan eegama akka. Ganaa inqulaalii ni dabalamaan qaaquun. Eeyyee. Tasaa bu'aadha.